Yeroo takka takka gaa waa wal dharguu fi waa gurra wal buusulleen dirqama taha. Waa gurra isin bubuusuu barbaada. Jiruu duniyaa tana keessa namni wayta jiru hedduun namaa uf dagata. Nutilleen akkasuma. Ka barsiisulleen barsiisa sanitti uf dagata. Hojjatulleen hujitti uf dagata. Ka namu barsiisaanis barsiisa isarratti, barataanis baratarra, hujiinis hojjataanis hujiirratti, namu waan irra jirurratti uf dagata. Yeroo takka takka wanni Rabbi nama yaadachiisu, yoo wanni uf nama yaadachiisu hoggaa argamte taatee wayii, taatee tana laalee namni xiqqishoo uf dhaga'ee yoo uf yaadatee, uf duuba deebi'ee yoo waan takka takka godha. Gadaa social media kana taatee wahii eeggatee namni taatee san irratti waa dubbata. Galtee wahii ta argamte eegee achirratti ka deebisaatti kennuu fi ka balaaleffatuu fi ka abaaruu fi yoo katti hanjamulleen hin dhabamu. Ka eebbisuu fi ka faarsuu numa takka taa'u. Akka waan social media kanarra waa faarsuun hin taane, yoo waa galatoonfatuun hin taane, yoo waan takkaaf kabajaa kennuun akka waan hin taane, abaarsumaa fi arrabaa fi xiqqeessuu fi fokkisuu fi malee akka waan wanni nagayaanuma hin taane asirra nama garii akkasitti fakkaata. Taatuma wahii eeggannee dubbatuu eegale namni kun guutuun isaa duba. Namni kun sagantaan qabu jechuudha beek. Kaayoon uummata akka harka isaan jiranii waan tahe san eeggateet taatee san irratti haasa'uu eegale namni hundi jechuudha. Hattaa sheekotiin warri da'awaa godhu taatee wahii eeggatanii taatee san irratti deebisaa kennan. Utti hedduun asirra aan argu haasawa namaa hordofanii bakka keessaan tahiniif laalanii san irratti deebisaa kennan. Taatee wahii qofa taatee irratti akka nama sagantaa hin qabne, akka nama kaayoo hin qabne, anuma argame takka qofa ajandaa jedhaniin ajandaa amma isin jettan kan wama san ajandaa godhannee, hattaa sheeyni, hattaa warri da'awaa godhu. Yoo wanni akkasii dhabamtee tasgabbii fi nagaya taate nam tokko sagalee isaan dhageessu. Barsiisuudhaaf jecha, tuu ummataaf yaaduu jecha, ummata fi barsiisuuf jecha, dogoggora ummata fi sirreessuuf jecha, ummata isaatiif bu'aa qabu. Diin tahee, diinagdee tahee, hawaasummaa tahee, waan silaa ummata isaatiif bu'aa qabu jecha namni asirratti bahu namuma tokko tokko jechuudha. Namuma Rabbi rahmata godheef jechuudha. Hin jiran jechuu kiyyaaf namoota hedduu asirratti arga. Waa'ee biznasaa ka barsiisu, waa'ee fayyaadhaa ka barsiisu, waa'ee hawaasummaadhaa ka barsiisu nama hedduu arga. Nama sani dhabamsiisuu kiyyaa miti. Laakiin irra hedduun keenya haasa'uudhaaf ajandaa wahii eegganna. Ajandaan sun soba tahus, dhugaa tahus, rakisha tahus, qaalii tahus irra hin kaayanne. Wannummaan takka argamnaan achirra dhaabbannee waan silaa godhuu feene goona jechuudha. Yoo sun dhabame zeeroo taana jechuudha. Kanaafin yeroo garii, miskiina wallahi, yeroo garii wahirratti illee dubbatuu sodaadhaan. Maaliif waan tokko ajandaa godhadhee dubbachuu natti ulfaatallee akka nama tokkotti. Maaliif ni beektaa? Namni shucuura namaa eeguu qabda ati. Yaa obboleessoo, ilmi namaa kun nama, ati nama Rabbiin miira wahillee keessatti uume, ni aartallee, ni gammaddallee, illeen si cabxi, qalbiin teetilleen ammoo olillee ni kaati. Akkuma nama tokko si aarsuu jira, jechoota qalbii si cabsuu jira, jechoota hamilee si buusuu jira, jechoota abdii nama kutachiisu jira. Hojiillee gocha hojiin abdii nama kutachiisu tu jira. Namni akka sirratti waan kana hojjetu hin feetu ati. Akka namni qalbii si cabsu hin feetu. Akka namni hamilee si tuqu, mooraalii waan jedhan. Akka namni hamilee si tuqullee hin feetu. Akka namni abdii si kutachiisu. Jecha abdii nama kutachiisu yoo gocha abdii nama kutachiisullee akka namni sirra dalagu hin feetu. Akka namni gassi cabsullee hin feetu. Akka namni kufiinsa keetitti gammadullee hin feetu. Namallee kuffisuu hin feetu. Akka si kuffisanillee hin feetu. Akka hamilee si godhan feeta. Akka namni abdii sitti horu feeta. Akka namni qalbii tee ta cabxe san sii wal'aanu, sii qoybu, akka namni qalbii san suphu barbaadda. Fuula dura akka ati tarkaanfattu nama si godhu feeta. Nama galatoomi siin ji'u barbaadda. Waan ufii feetu san namarratti dalagi. Waan ufii hin feene san namarratti hin dalagin. Dubbiin hammanuma abaabaa kiyya. Yoo sirratti hojjatan hin feene namarratti hin hojjatin. Waan ammoo yoo ufii argatte jaalattu san namarratti hojjadhu. Laa yu'minu ahadukum laa yuhibba li akhiihi maa yuhibsihi. Nabiin keenya Muhammad akkana jedha sallallahu alaihi wasallam iimaana wajji wal qabsiisan. Nam tokkolleenuu iimaana amanuu hin danda'u. Iimaanni isaa iimaana sirriidhaa tahuu hin danda'u. Jaalatu haga waan ufiin jaalattu obboleessa keetiin jaalatutti. Guddina jaalatta, ulfina jaalatta, kabajaa jaalatta, abdii si horuu jaalatta, hamilee si godhu jaalatta, obboleessa keetiinis akkas jaaladhu. Qalbiin si cabsuu jibbita, si arrabsuu jibbita, hamilee si tuquu jibbita, si xiqqeessuu jibbita, nama hin xiqqeessin. Namarratti hin dalagin waan yoo sirratti dalagan jibbitu. Yuzahzaha anin naari wa yudkhala aljannata. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na dhaggeeffadhu qajeellotti. Umallee sin miitu wanni kuni. Waa heddullee dhaggeeffanna. Tanallee numa dhaggeeffadhu mee. Akkuma nama waan tokko dhaggeeffatuu tokkotti illee taatu dhaggeeffadhu mee. Namni Rabbii fi guyyaa aakiratti amane man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir. Namni Rabbii tokkicha gabbaramaa tokkichan qaba je'ee amane qalbii isaa keessatti. Guyyaa boodaa duniyaa tanarraa irraa boodaa yawmil aakhir. Guyyaa fuula Rabbii namni dhaabbatu yawma yaquumu nnaasu lirabbil aalamiin. Guyyaa namni fuula Rabbii dhaabbatu. Guyyaa namni xiqqoo dalagee fi guddoo dalaga irraa gaafatamu. Namni guyyaa kanatti amane. Fiihi maniyyatuhu wal yawmil aakhir. Yaa obboleessa kiyya obboleettii tiyya qajeeloo dhaggeeffadhu. Nin beeka ni beeyta waan an haasawu kana ni beeyta duuba. Keessi kee ni beeka. Uma tanaan beekaa didda malee keessi kee ni beeka duuba. Wajahaduu biha eyqanataha anfusuhum zulman wa culuwwan. Rabbiin akkana jaa beek. Wajahaduu bihaa aayata kiyya ni moroman ja afaanin. Haala qalbiin isaanii dhugoomsitee jirtuun jechuu. Qalbiin ni beeyti waan kana. Laakiin jibbe roorroo jee afaanin moromanii jee. Maaliif zulma wa culuwwan olaan uf tuuluudhaaf yoo roorroo miidhaa dalaguudhaaf akkana godhanii jee. Wanni kun isaanirra deemee miidhaa taya. Miidhaa nama dalage taya. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiratti amane duuti isaa haa itti dhuftu isaa Rabbitti amanu. Wa huwa yu'minu billaahi wal yawmil aakhir. Isaa Rabbiifitti amanu, isaa guyyaa aakhiraatiif qophaawe, isaa Rabbiifii dhugo'oomsee amane, isaa ajaja Rabbii fudhate, isaa karaa bareedaa kanarra jiru duuti itti haa dhuftuuyii. Wal ya'ti ila nnaasi alladhii yuhibbu an yu'taa ilayhi. Kana dhaggeeffadhu qaceellotti. Namarratti haa hojjatu. Namarratti haa dalagu, waan yoo isarra dalagan jaalatu namarratti haa dalagu. Kana qajeeloo dhageeffadhu. Yoo dhuguma fuula Rabbii deemuu feete, dhugumaan Rabbii kan kee nagayaan qunnamuu feete, sii iimaana qabu duuti haa sit dhuftu. Sii sii fi Rabbii kan kee jidduun nagayaa. Sii sii fi nama jidduu gabroota Rabbii jidduun nagayaa jechuudha. Rabbi qofaa mii beek. Nageenyi karaa lamaan kanaani. Tokko sii fi Rabbiin kee jidduun nagaya ta'uu, ka lamaanii sii fi gabroota Rabbii jidduun nagaya ta'uu, nam tokko miidhaa sirraa himatuu dhabuu. Jechaanis gochaanis. Duuti isaatti haa dhuftu isaa Rabbitti amanuu, wal ya'ti ilannaasi haa namarratti dalaguu, waan yoo isarratti dalagan jaalatu haa namarratti dalagu. Waan yoo si godhan jibbitu naman godhin. Akka reefu dubbanne kana. Ilmaan kiyya. Yaa obboleeyyan kiyya. Namni obboleeyyan naa oolu yaa obboleeyyan. Namni immoo ilmaaniin naa oolta yaa ilmaan kiyya. Qaceeloon na dhaggeeffadhaa mee. Duniyaan tuni biyya fatanaati. Xabii'an duniyaa nuti humaarraa hin beeknu duniyaa irratti uumamne amala duniyaa tanaa beekuu nama barbaachisa. Amala duniyaa tanaa yoo hin beekne duniyaa tanarra nagayaan jiraannee dabruu hin dandeenyu. Gufuu gufaata meeqa seennee caccabnee akka malee taanee asirrattillee fashallee fuula Rabbittillee fashaluun akka nu mudanne qajeeloo dhaggeeffadhaa. Duniyaan tuni biyya fatanaati. Uma kana narraan irraanfatin. Duniyaan tun biyya fatanaati. Biyya qormaataati. Ni qorama namni asirratti. Wanabluuhum bilkhayri washarri fitnatan wa ilaynaa yurja'uun. Isaan qorra Toltuunis ni qorra, hamtuunis isaan qorraaya. Ni qorama namni. Kheyrii keessallee qormaata jira beeki. Gizee garii nuti hamtuu, dhaba, rakkoo, dhukkuba, cinqii, miidhaa kana qofa qoramiinsatti fudhanna. Kana qofaami. Bal'oo, nagaya, fayyaa, argata, quufa keessas qormaataa jira. Lachuunuu Rabbiin nama qorata. Gaafa kheyrii sii gadhees galata sirraa eega. Kheyrii saniin maal dalaydee, waan Rabbi sii godhe san hangam takka galatoonfattee, hangam takka Rabbiif gajjettee, hangam takka galata waan sanii galfattee qoramta. Guyyaa immoo rakkoo fi cinqii fi gaddaa fi gadadoo, bu'ii fi cihii, dhukkubaa fi waan adda addaatiin mokkoramtes ni sabbarta moo hin sabbartuu laalama. Guyyaan wama lamaan kanaan deemti, gaddaa fi gammachuu jedhanii. Hedduu fagaanne, waan biroo keessa fagaanne. Tiyya tanallee mee dhaggeeffadhu, wayiifin siin jee. Jiruu fooyyeessuu, guddina duniyaa barbaaduu, bal'ina jiruu tolchuu, waan silaa duniyaa tanarraa siyaasaa wajji wal qabate waan bade sirreessuu, akka nuuf fakkaateetti rakkoo hawaasa ufii haasawuu, yoo waan gartee walabummaa hawaasa ufii ati waan feete jii yaami maarroo godhuu, galgala Rabbii hoggaa dura social media kanarratti, miidiyaa keetirratti as baate, maali wanni ati dhuftuuf? Wanni ati godhaa jirtu maali? Maali wanni si fide bakka kana? Garii businessaa fidaa, gariin ammoo TikTok kanarraa waa fudhatu, waa coratu jecha, waan galee dhalate waan ta'eef tataate jallisee, tan ta'in uumee, akka niyyaan isaa feete godhee, follow fi waan isin maqaatti baaftan san guddifatee, duniyaa tanarratti famousee. E miskiina wallaahi, wayyaa nama tokko ta'ee namni isa dubbatee, e miskiina, miskiina wallaahi. Tokko immoo gama isaa wayitti argatee, rakkoo hawaasa kiyyaatiin haasawaa jedha. Rakkoo ummataatiin haasawaa, gabrummaa ummata kiyyaatiin haasawaa, walabni ummata kiyyaatiin, cinqii isaaniitiin dubbadhaa, ummata kiyyaafin sagalee tahaa je'ee as bahee, galgala Rabbiin qaburraa banaa yeroo argate hunda jalarraa ilaa gubbatti kana haasawa. Namni waan businessaa haasa'ullee numa takka taa'u beekee asirra. Akkanatti horan, akkana namni jiru hin jiru. Mee tiyya tanallee dhaggeeffadhu, mee dawaa siin dhabdu, mee tanteessan keessa makii wajji godhi mee. Namni hoggaa akkana waan akkanaa keessa jiru uf dagata. Ani tana tanin deemuuf an si komii tantee maaliif waan san dubbattee si komachuuf himi. Namni dubbii odoon dhaggeeffanne dubbii namallee balleessuu eegale zamana kana. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Ani amma si qeequuf himi wanni nan deemuuf. Si qeequutti hin jiru. Na qeeqa jettee baaraydee gurra baq gootee kanallee dhaga'uuf hin dhoorgin. An si qeequuf himi. Nama qeequuf manaa ba'uunuu sirrii himi. An nama qeequuf hin ba'u. Ergaa Rabbiitiin dabarsuu baya malee nama qeequuf himi. Namni tokko kanaan heewasame. Tokkos haasawa kanaan heemasame. Tokkos haasawa kanaan heemasame. Tokkos haasawa birootiin heewasame. Namuu waan itti shaagaluu qabu. Wa inna sa'yakum la shatta, hujii adda addaa seene namni kun. Namni kun wayita kana waan isarraa eegamu dagata, namni waan akkanaa keessa hogga jiru. Waan Rabbii isallee dagata. Waan Rabbiin isarraa eegullee dagata. Waan diin isaa isarraa barbaadullee dagata. Akka uf hin dagannee tanan barbaadu jira. Guyyaan biyya fatanaati. Bal'ollee ni arganna, guyyaa tokko garraa, torbaan tokko waan tokko garra. Kulla yawmin huwa fi shaan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala hujii adda addaa nu sagaleetu muramee dhiifama. Waan adda addaa agarra. Gaddaa fi gammachuullee nurratti wal tareeffatti, nurratti wal faraqeessiti. Dhoorguu hin dandeenyu. Sunnaa Rabbiiti kun. Namni gariin tafaxroo jaani, uumamaa akka dalagaa Rabbii keenyaati. Huwa alladhii adhaka wa abka. Ka gammachiisulleen isa, ka nama rifachiisulleen isa, ka kofalchiisee boochisulleen hujii Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'ala. Wanni takka Rabbii achitti hin taatu. Akka nama muslimaa tokkotti wayita gartee bal'oo arganne Rabbi galatoonfatu, quufnee, baxraannee, utaallee, akka malee taanee Rabbi ufi dallansiisuu dhabne, ni'imaa san Rabbi galatoonfanne, waan galan ni'imaa saniin galata Rabbi nutti oole saniin godhuu qabnu godhuu jechuudha. Yoo akhi namaa wanni nama rifachiisu taate, waan haftu silaa duniyarra jirra. Wanni nama rifachiisu yoo taate, sabrii goonee obsaa waan san bira dabru, Rabbii keenyarra irkannee, yaa Rabbi, waan nurratti buufte kana nuu laaffisi, nagayaan bira nu dabarsi jennee Rabbitti irkannee sabrii goonee bira dabruu jechuudha. Sabrii fi shukrii waan jedhan jechuudha. Obsaa fi galateeffatuu waan jedhan. Obsaa fi galateeffannaa jidduu jirra. Yoo haalli nuti hin feene nu mudate ni obsina. Rabbii keenyarra hisaabbanna. Galatara innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Namni waan ani isa godhe irraa obse lakkooysan malee galata na bira argataa jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Wayta gaddaa immoo ni obsina, as jidduu jiraannaa. Kana naa qabadhaa, kana dagatinaa hadaraa. Kana yoo daganne jiruu daganna, yaa ilmaan kiyya, jiruu daganna, akkaataa jiruu daganna. Namni waargatee jee dhabaa duuba jiraa yoo yaaduu baate. Namni waargate, namni qabeenya argate, qabeenya kiyya kana booda dhabni ni jira jechuu yoo ittumaa'u yaaduu baate. Mee qajeelloon na dhaggeeffadhu mee. Namni waa argate, argata kiyya kana booda dhabaatu jira jechuu yoo yaaduu baate. Namni fayyaa argate, fayyaa tiyya tana booda dhukkubni ni dhufa jechuu yoo yaaduu baate. Namni maatiin toltee fi jaartii fuudhanii jaalala jedhanii wal jaalanna jedhanii, namni akka keenyaa duniyarra hin jiru, namni akka keenyaa wal jaalatu hin jiru, rabbumaatu waliinu qoode, rabbumaatu ana na jaalate, kunis ani rabbumaan na jaalatee si naa kenne, rabbumaa si jaalatee ana sii kenne, waan kana booda, gammachuu tana booda waa ni dhufan jechuu yoo shakkuu baanne. Wal shakkaadhaa, shakkii waji jiraadhaa jechuufimi kan hin deemu. Gammachuu maatiidhaa ta amma qabnu tana booda wanni nama rifachiisu dhufuun ni mala jechuu yoo shakkuu baanne. Nagaya qabnu kana booda, nagaya booda, nagaya, wanni nagaya kana booressu ni dhufa jechuu yoo laaluu baanne. Namni waa'ee nagayaa haasawu nama Afrikaa jiru qofan se'in. Biyya teessan, biyya dhiyoo, biyya silaa guddoo jan Ameerikatti waraqaa nama gaafatutti lafaa ka'anii hulaa nakkaa biyya sanitti wanni akkanaa dhufti jee anilleen hin yaannee beek. Akka raafa biyya Arabatti namni nagayaan ooltee nagayaan bultee waliin jee. Namni waraqaa biyyaa kiishaa qabu, baazaboora kiishaa qabulleen shakkiidhaan qabamee gallakkifame. Kuun rakkatee bakka seenu dhabe. Miskiina wallaahi. Wanni kanaa ni dhufti jechuu wayita takkaa yaannee nuti biyya sanitti. Biyya Arabaatiif dhiifne kana. Haala an amma keessa jiru kana booda haalli biroo ni dhufa jechuu yoo yaaduu baanne, guyyaa wanni sun dhufee nu qabate akka malee rifanna. Asi bakkitin deemuuf. Namni argata kiyya kana booda dhabaatu jiraa yaadin, guyyaa dhabni dhufe san akka malee taya. Namni fayyaa tiyya tana booda dhukkubaa dhufaa yaadin, ittumaa'uu yaadin, guyyaa dhukkubni wahii isa qabe akka malee taya. Namni jaalala maatii tana booda wahii waa dhufuun oolan jechuun shakkin, guyyaa wanni sun dhufte akka malee taya. Akka malee tahee akka malee uf godha. Akka malee tahee akka malee uf godha. Asiif hin deema, qajeloo dhaggeeffadhu. Jiruun duniyaa tun jiruu tana. Jiru makkanaa tana keessa guyyaa akka nama muslimaa tokkotti guyyaa gammannee Rabbii keenya galatoonfanna. Guyyaa wanni nama rifachiisu dhufe immoo sabrii goonee obsaan dabarsina. Lamaan kanarraa yoo baane rakkisaadhaa beeka. Balaa nutti buuterra, balaa nutti dhufte sanirra tarkaanfii nuti fudhannuutu irra hammaata. Tana qaceelloon naa laalaa. Jiruun duniyaa jiruma tana duuba. Argataa fi dhaba, fayyaa fi dhukkuba, nagayaa fi nagaya dhabuu hundi siidhaa wal bira deemti. Gaddaa fi gammachuu wajji deemti. Gammachuu akkami geggeessina? Gadda yoo akkami geggeessina? Asi dhiira jechuun asi duuba. Duniyaan tana qaceelloo naa laala. Alif laam miim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم. Akkanaa beek, ilmi namaa duniyaa tanarratti osoon fattanamne akkanumatti dabruu kajeelayii, osoon qormaata tokko hin goone hin ta'u jedhan. Warra amma durallee ni qoranne, isinillee ni qoramtani. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jaalannee jibbinus kanaa jira. Jibbinullee wanni nuti finnu waan hin jirreef, Rabbi dhabuu yoo taate malee, waan nu dhufe san kaanee amma yoo jibbinee, balaaleffannee, lollee, dachii Rabbii garagalchinee, tarkaanfiin taane hunda fudhanne, daranuu ta duniyallee dhabne, Rabbillee dhabne, aakhirallee dhabna jechuudha. Rakkoo gama Rabbiitiin dhufte Rabbuma dheeysan malee ufii wal'aanuu hin dandeenyu nuti. Rabbii keetii irratti hirkadhu. Gizee taaksii yaabbattu, shifeera tokko ka isan beeyne biraan taaksii yaabbattu. Shifeera kana amanteet, namtichi kun hayyama konkolaachisuudhaa kana barateetuma fudhate jetteetti amantee taaksii duuban teessee deemta. Gizee markaba yaabbattu shifeera ijaan hin agartu. Yeroo xayyaara yaabbattu nama xayyaara oofu san ijaan hin agartu. Xayyaara kana namni oofu namuma tokko ka barnoota sadarkaa barnoota leenjii keessa dabree, leenjii xayyaara oofuudhaa waan isarraa barbaachisu leenji'ee xayyaara kana oofa malee namni laaftuttiin oofu jettee nama xayyaara balaleessu sanirratti irkattee xayyaara yaabbatta. Rafta, seentee rafta, qalbii takkaan ciiftee rafta. Shifeera sanirratti irkattee. Maaliif Rabbi irratti hin irkanne? Rabbii dachii samii kownii tana hunda oofu, ka ajaju, ka kun fayakuuni taasisu? Hanguma shifeera xayyaara irratti irkatte san maa Rabbi irratti irkatuu dhabde? Rakkoo si mudatteef, waan sitti dhufeef, jiruu si harkaa booroyteef maaliif Rabbitti irkattee naa sirreessi hin jin? Hanga shifeera taaksii amante maa Rabbii keen amanin? Hanga shifeera markabaa tokko amantee irra irkatte markaba yaabbattee nagayaan kuun bashannanaa, kuun dhiichisaa, kuun waan Rabbiin jibbu dalagaa abdattee teesse san maaliif Rabbii kee abdatuu dhabde? Samii gubbaa hoggaa shifeerri si bararsiisu, si balalaalisu xayyaara, beekomsa isaa sanitti amantee isuma hin beeyne san namni silaa baratu malee waan kanan oofu jettee itti amantee teessee raftee nyaattee dhuydee taphatte xayyaara gubbaa. Shifeera irratti hirkatte maa Rabbi irratti hin hirkanne jiruu tana keessatti? Dachii samiin tasaa.